Deddeebi'aa ilaalaa malee. Inshallah kanatti big jenneetuma diyaanni gisee tokko hin jirre inshallah. Isinis baga jiraattan. Akkas. Rabbiin umurii keessan haa dheeressu qaa yeroo kechan aarsaa gootanii hojii arabaa wajjin dadhabaa bizii golgochaa rabbii jeftanii waan gaarii hojjettan kana rabbiin irratti sinaa jabeessu wallahi obsa barbaada. Rabbi irratti malee dabalee siniif haa kennu beekumsa kana jaala. Amiin amiin walumaanu. Hayyee jajjabaadhaa isinillee lallabaa asuma yaallabaa. Itti fufaa. Nama isinii galchuu? Galchi mee ijoollee waaqayyoo nu galchi Khalid summee lakkoofsa barreechisiifan kennamee mudeetar. Sii kenneera garuu qabdaa bar. Hin qabu boonarraa baatee hin beekon. Hin qabu. Namni tokko moo gaafa gastii kanarratti galu arrabaaf hin galinaa yoo gaafii sin gaafanne gaafii deebisaa. Gaafatu yoo barbaadden erga deebistanii kaatanii nuuf gaafii feetan nu gaafatuu dandeettanii namoonni isinii deebisu namoota hedduu qabna alhamdulillah yoo nani waa tokko deebisu wallaale islaamummaan deebii dhabdiimi ka deebisuu danda'u namoota hedduu jira yoo ofii keessanii seentanii isin gaafii sana deebisuu dhabdanii kiristaanummaan deebii dhabaa miti isinii galee namoota deebisuu danda'u nuuf hintinii taatan nuuf fiddan ayyena kan kristaan agashashi meme akkamne giya alhamdulillah live rayo bay sibil bilashi ini kopofta ini bana hay taate sibil bila tumure Wanya tentu udah tuh lera. Mabdi sinamil kesu bilafia. Kiristaanonni baay'een sodaatu. Seenan natti fakkaate wanta inni gaafachuu barbaadu sume maa inni seete kiristaanota rabbiin gosa meeqan ilma namaa uume. Namoonni baay'een kana hin beekan seegalee gosa meeqan ilma namaa kana rabbiin uume. Yoo kana deebisuu danda'an ta'e waan hunduunni galaaf jedhee waan inni keessa koo yaaduuf. Ani garuu bakka kanatti maal si fakkaate rabbiin yookaan immoo waaqayyoon isaanii gosa meeqan nama uumeyyuu osoo hin taane waaqayyooma isaan uume san gosoota ittiin uume miti. Waaqayyooma isaan uume san uummata waliin beeknedha. Gaafiin kun gaafii jajjabaadha. Kana deebisuuf wantoota baay'ee isaan hafa maaliifi kana deebisuudha fakkeenyan sii kaasaa akka uumama macaafa irratti uumamoonni karaa adda addaatiin jira. Fakkeenya yoon sii kaase aadam yoo fudhanne aadam biyyoorraa uumame miire waan gaafa fudhanne dammoo waan gonni isaarraa uumamte. Malkazaadiq yoo fudhanne dammoo malkazaadiq eessayyuu akka uumame maalirraayyuu akka uumamee fi jalqabaaf dhuma hin qabu. Yoo Iyyesuus fudhanne dammoo Iyyesuus haadhaan irraa dhalatee abbaa malee. Haadharraa dhalachuu sun abbaa malee garuu waaqa isa godhuu hin danda'u. Maal beektaa? Atiin fakkeenya ani intala Arsiiti gosa qaba, sanyii qaba. Si galee hidda dhalootaa qaba. Iyyesuus ilma namaati gara abbaa ofiitiin osoo hin taane gara haadha ofiitiin hidda dhalootaa qaba. Dhaloota eenyu akka ta'e Maatiyus boqonnaa takka lakkoofsa irratti hiddoota dhaloota Iyyesuus tartiibumaan kaameetiin hin jira. Si galee hidda dhalootaa qaba Iyyesuus. Innaa namni tokko waan hidda dhalootaa qabu waan sanyii qabu wanti gosa qabu tokko waaqayyo jedhamee waaqessuun dammoo ni ulfaata. Wanti hidda qabu tokko hidda dhalootaa qabu tokko osoo isaaniif itti dhiyaate isaan kan waaqessuu danda'an ta'e yookaatiin eenyu waaqessuu danda'an beektaa? Malkazaadiq xiqqoomallee taatu itti dhiyaataaf si galee. Hundee hin qabu inni. Dabalata dammoo ergamtoota keessaa fakkeenya Iyyesuus bichaa miti kana gara samiitti ol bahe. Osootiin fakkeenya gara samiitti ol baheera. Samii keessaa maal godhaa jira? Jannata keessa jira moo Iyyesuusin kun jahannama keessa jira? Achitti akka isaaniitti gaafa fudhan. Yoo dhufe yoo beentee bira dhufamoo kiristaana ortodoksii bira dhufamoo kiristaanonni kunuu beentenuu gara habbaa 12 moo 14tti jira si galee mulu wangeelii jira hawaariyaati jira maali jira yoo dhufu kana balbal eenyu tanku akka Iyyesuusin kun ka ortodoksii anku akkaamu ka beentee ka kana irra deemee anku akkaamu eenyu bira dhufamoo gaafatiin dhufame gara lola addunyaa lammaffaa addunyaa irratti nu baranii kennanii addaan qoddatan akkuma walii galaatittuu Iyyesuus eenyu Iyyesuus ergamaa rabbii kabajamaa fi jaalatamaa si galee Iyyesuus Islaam
garuu dammoo lakki Yesuus kiristaanummaa barsiisee ture gara waaqayyo tokkichaatti illee nu waamaa ture. Wanti inni yeroo san qabatee deeme kiristaanummaadha yoo jedhamee namni kanaaf deebii kennu qabaate yaa dhufan si galee intini ta'uudhaaf mari'achuudhaaf qophiidha siji. Dhageechay. Bareeddu akkami? Nagaa kootati yoomuu of dandeechee jiraatta qoy. Wallahi nani of hin danda'u maal beekta abbaa manaa kottu na jiraachisa malee maal sana of danda'a dubartii islaamati dhiirannatti yaada. Qoy dhagayi. Filaa amantaa isa ganamaa dhiistitu gara amantaa musliimaa dhufte isuma sabbakattu ati waa'ee amantaa biraa waa'ee Yesuus waa'ee Waaqayyoo maaltu sidaachise kanuma alba'aatu jiraattaati. Biraan qabda. Dhiis. Of dandeeyti jiraadhu maal rakkatte waa'ee amantaa biraa maaltu si dhibe? Singawee goggaa meeqati waa'uma Yesuus singawuka maalidhanni? Miyuutii qabaddu maamii waa si hima. Tasgabbaa'e miira keessaa bahee jalqabarratti fakkeenya namoonni addunyaa kanaa baay'inaanii birrii hammamii qabda konkolaataa qabda uffata akkamii qabda siin jedha malee waa'ee lubbuu keetii kan dubbatu muraasa dhagaye carraa argattu kanatti fayyadamu bilitiiti waa sitti tasgabbaa'e. Isin lamaan iyyuu tokko si jammar jechuudha osoo ila har'a jannata galtoo naan jedhanii ani amantaa galan qabadhu wanti beekuu qabu. Lammata immoo jechuudha. Inqabata oolota Itoophiyaa keessa baddan inqabatan. Oyi na dhageessi jammata amantaa musliimaa kun akka amantaa sobaa ta'e quraan illee macaafni qulqulluun illee in dubbata kana sirriitti beekanii Kennaa dhiisime qoy bareeddu kiyyee taate bakka waan biraasiin hin jedhu. Warra isin jechuudha. Warra garaa garaa dubbachuu malee beekta dhaggeeffatuunis beekumsa tokko. Jammata itti dhagahuun barbaadu ijuma keetu arguun barbaadu akkati nama jibbisiistu osoo. Argine ana jala dhufuu iyyuu barbaadu. Bu'ii jala taa'ee dhaggeeffatu. Maal kun tortor yeroo amantaa kan jirtullee akkanumatti arrabsamaa turte. Achi keessa baatee asirra ol baatanii talbaa hin ta'ina waan tokko bakka dubbattan keessatti ragaa faana dubbadha sini galee islaamummaa ragaa fi qabdanii yoo gaafii isinitti ta'ee kenna nu deebisaa kaa kinooti beektota hedduu qabna siniif deebisan sini galee gaafatiin dammoo sa'aatii kana keessatti akkuma kennaanuu jette dhiirri tokko si fuudhuudhaaf baasii gaafata birrii hangam qabdaa qabeenya maal qabdaa biyya arabaa kana hangam hojjettee jedhee si gaafata si galee goddanyaa teessoo ta'e iPhone ati baattee deemtu kadammoo qarshii ati baattee deemtu ka uffata ati uffattee deemtu sirratti ilaaluu danda'an yeroo kana keessatti lakki wanti kun ibiddadha ibiddarraa gori si galee waan kun si baasa kanatti gori waan kana dubbifadhu addaan baafadhu kan siin jedhu nama muraasa nun galateeffamuu qabna ustaazonni kenna galateeffamuu qaban qeesonni gaafa kaffaltii kaffalamee fi paasteroonni gaafa kaffaltii kaffalamee fi qeessitoota bataskaana keessa teettee zaatti nyaattu si galee farsoo dhugdu biddeena isaanii garaa quufanii galan isaanii kaffalameeti. Paasteroonni yoo macaafa kana qabatanii suufii uffatanii akkatti suuraa wajjin ka'anii isaanii kaffalameeti. Garuu immoo ustaazonni keenya biyya namaa keessatti jireenya ofii ooffatanuu yeroo jaartii ofiitirraa qaban qannasanii isin faana osoo dadhabanu ajriitti argachuuf jecha osoo taabanu intarneeta ittiin bittanii kifiyaan kaffaltan mindaan kiyya rabbiin bira jedhaniitiin warroota isin barsiisaa jiran kana galateeffachuu qabdan. Ani sa'aatii kanatti kitaaba takka baneetii waan takka osoo dubbisee sammuu kiyyatti qabadhe anaan na fayyada. Wallaahi miidiyaa kanarraa wanti nuti fayyadamnu yoo jiraate qajeeluma kan keessanii rabbiin biraa yoo ajrii arganne malee waan biraa waan nuti fayyadamnu waan takka iyyuu hin jiru. Sini galee kanaaf jecha islaamummaa waa hundaa islaamummaa tana ilaalaa nageenya jaalala tasgabbiidha yoo gaafii isin gaafanne dammoo ijoolleen kiristaanaa nuti durattuu jenneerra baay'inni keessan ijoolleen kiristaanaa adaba qabdi nageenya afuu beekamu nagaa galata rabbi elfoona buqqisi waa hunda qabdani waan ta'eef islaamummaa tana yoo qabatan daran dammoo caaltanii argamtan eenyumaan caaltanii argamtani kanaaf suuteedha yoo gaafillee isin gaafanne eshi silkii kee maayikii وخادموت الفون الرب
ፀሐይ አቤት ኤልፎን ራቡቅ ስልኬ ማልፈስ እንደሰደ ስልኪን ከየነው ጋቡ ማሰን ይሁን በርባን ለላ ገሩ አቲ አባራ ከነደንዳ አብዳና ረገፈት ሲፈም አንላ ኢስላም ራይስ ጋፊን ቀቡ ክርስቲያን ራይስ ጋፊን ቀቡ አመንታኪ ያ ክርስቲያና ኢቲኒን ቦን አቲ የሩማና አመንታና ማቲት ዋይ አመንታ ኮ ይዋስ ወለደስ ሁዱ ከቀበቴን በዱ ማልጎታ አመንታና ማረሲ ሙጃ እና ለላ ማልጆ خير ان شاء الله ማልጆ መጻፈራ በረተም ወከም ያራብንኩም ማለት መጻፍኒና ሙሰሲን በርሴሱ ከስታን ማን ማለመንታና ሙሰሲን ዩኒቨርሲቲ ነው ያመንታ ከመዲሳ ዮ ዱበቹ ደንደሰን መጻፈራ ሰው ደንደሰን ሲና ዮ ከሲን ታኔሞ ገስትዩ ይነርገትና ነገር ቸቴና ሲገልጭኔ ኤገሴን ተሞ አረበ ይገልጤ አረበ ዲሳቲ ዋይ ዲመዳማ ዱንፋ ተኮ ዲሳቲ ዋንጋፈተም ተንዴቢሳ ከነስታማ ጅሩ ዲመ ዱንፋ ሰው ሶንታኔ ዲመነም ተኮ ሰው ሶንታኔ ዋይ አመንታቴ ዋይ ልቡት ዋይ ልቡ ይሮ ጀኑ ገራ ይብዳትን ደሚና ጀነ ሲም በራሩ አፋስታራ ማለ ኑቲ ዲመ ዱንፋ ሰው ሜቲ ከናፉ ይሮ ሴንተን ከለቱማን ገራ አመንታ ዴቢሱት ገራ ጋፊ ዴቢሱት ሴና ማለ አረበ ይወዱበተን አስራ ገደ ሲንደርበና ጀጃር አከቲ ቤካ ሲና ኢትዮፋ አስማያ አካስ የብሮት ወርሳፋቹ ወልቃልኩ ሳፉ ለብሶ ሄዳን ገቡ ዋይ አቲፍሲሂ ወካደሞ ዋይ ነመዱንፋ ሶንታኔ በከከነት ወንት ዱበተመው ጅራቴ ዋይ አመንቲቲ ዋንጋ ፈተንተኒ ዴቢ ከና ዋንጋ ፈቹ በርባደን ጋፈቻ ዴሙ መርገጉቱ ቀብደን ነሞ ሲንዳንግስ አየ ወርዲ አከሚ ነጊያ ጅርታ ፈያ ኸይቲ ጅራ ገለተ ረቢ አከማቲ ማጋረሚቲ ነጊያ አልሐምዱሊላህ ረብል ዓለሚን አከሚ ኸያሚ ጅራ ገለተ ጎፍታ ተገኝ ገለተ ረቢ አከማቲ ጅራ ገለተ ረቢ ጋፊ ጋፈተማ ቱሪ ደጌተ ማን ጋፈቻ ቱርቲ ቀሽቲ ኮት ሁሜስ ነጌፈዳ እሺ መቃ ባል ማፉራ ቆልቁሉ ሰደን ዋቀይ ተኮትን ያመንታ ማል ሲጋልቸተማኒ ኢተማኑ ባደ ያቲ ደባቁ ለወይ ማል ሲጋልቸቲ ዋያ መንታ ሰጣቴ ሰቷና ፋን በናውል ጅሮንድ አማ በርጋፈዱን አንጀተ በሬዱ ኪያ ሲገለ ጋፈዱን አንጀናለን ሲጋፈደ ነምኒ ኦቦሌሰ ሳቲኒ ዶንቆሮ ይብደ ቀለለ ቡኤታ ሲንጀለ መጫፍ ሲተኒማ አገፈዱ ሲተኒማ ካሲ ጫላ አመንቲ ሙስሊማ ከሰት ጉዳተስ ካንሲራን ቁርአን በራተዩ አከከ ከነቲ አሰራታይ ዋይ ነም ዱፋ ምትያስ አገፈዱ ሲተኒማ ነረገፈዱ ሲተኒማ ጆለን ቆረተ ኮዮ ዳጋንጉራ ጋፈ ዋንቲ ዳብዲ ጋፈ ዋን ፉናነቱ ዳብዲ አሰራባቴቶ አከተከስተ አመንቲ bareedduu kee waa'ee nama dhuunfaa dhiisa faaya akkasitti buusanii ijoollee sila gurra tokko yoo isinitti naqani gurra tokko ganna ittani moo rakkoon keessa yoo jala teettan dandeettii dhaga'uu hin qabdani moo akkamisaa manni keenya ol seentanii bataskaana miti kan akkana tasaalamtanii baatan mana bakka waa itti baratanii fi waa itti barsiisanii baratuu yoo feetanii gaafadhaa isinii galee garuu moo gaafatuun dura gaafii nuti isin gaafanne seeran nuuf deebisaa yoo wallaaltan dammoo lakkeeni gaafii kana hin danda'u gaafadheen nufa yookaan dammoo barsiisan abaluu as jala jiran ugashaa jedhaan ittiin akka sanatti seeran dubbadhaa too sanaan booda gara gaafii keessanitti ce'a isin jaalannaa isin kabaj kanaaf isinillee nu kabajaa wal kabajuun bareeddu qiddist قدست أيه سبونتو شوا سبونتو arraba sana racalle sumatana yoy sabontu dubattu annati busume namumti nagaa dubbatun dhabamisa kristaana kecha subhanallah rabbi sina qajeelchu walla yookaan namni waan itti amanuun beeku waan dubbatu hin beeku waan hundarraa kan ta'anii bar subhanallah sabontu ni jirta
Maashii qabu. Ayya yadingilli. Biyyooti qabadhu sabboontu xiqqoo si biraa zaanaa jira. Qoy biraa zaanaa irraa xiqqoo. Yadingilli jechuun obboleettii Yesuus jechuudha. Sahiidha maqaa bareedduu qabattee deemte. Yesuus yadingilli nechi. Yadingilli jechuun Yesuus jechuudha. Maal jettee? Akkami lubbuu nagaadha. Maal jechaa jirta? Radeebi. Akkam fayyaa jirta nagaami? Obboleettii eenyu mee radeebi? Akkami nagaa jirtaa siin jedhe. Borko nana kakeetii amma amantii ortodoksii arrabsa warri kee ortodoksii afaan banta. Saree way saroota way tortortuu way dhiiraafettee amantii kee jechuudha. Maanta intalatti yadingilli jettee arrabaan gara gahu kana auzu billahi minash shaitan rajim. Amma fakkeenyaani intala baluu toonan jedhe obboleeyyan ka fakkeenya yadingilli jette. Yesuusim yadingilli no gabtashaaf ani intala Maariyaama miti kan ishiin barreeffatte akka itti waamaniif barsume. Eka yadingilli jechuun de intala Maariyaam jechuudha. Yesuusis ilmuma Maariyaamiiti. Jarri kun lama waliif maal obbolaawwan isii galee nulleen Yesuus obboleessa keenya argamaa keenya kabajamaa kenna sahii bar. Garuu ittiin barreeffattee deemuu qabdu maquma isheetiin deemuu qabdi. Amma dogongora kiyyaamti wanta na arrabsiisuu miti. Isheetu ani obboleettii Yesuus jetteetiniini barreeffattee deemti. Yadingilli yaani leelaa dingilli jaallachuu kiristaanota jellaachuu. Hayyee namni biraatti fufaadha. Maal jedha? Walattamoo maal jedha? Akkamiin egaa bareeddu? Oi, dubbisa yoon beekin maalumaaf asirratti jecha fooluma fufunhannachuufi ofidas namatti dhugaa asirraa kan hundumaan nabamtu walatta Maariyaam yoo argite rakkoon qabu siifan dubbisa. Fayyaadha. Galata Rabbii galata Waaqayyo. Maan rakkoo qaba garuu amantuma namaatti rakkoo gadi buute namni abbaa waan barbaade taa'amanu dhugaa. Ijoollee si maal taatan fayyaa qabdan? Maariyaamii jechuun maal jechuudha? Summee hiikasaa mee haimi walatta Maariyaam jechuun maal jechuudha? Beetti hiikasaa? Hiikasaan beekani malee. Anuunu walatta haannan ture si galee. Garuu hiikaasaa maal? Walatta Maariyaam walatta Gabriel maaloo minaamina. Maa inni isaa maa inni mee maamaa? Dhugaa isinimmaa nini jaabicha fayyaan qabdan dhugaa Rabbii hin beeku ani dhugaa mee korma wayii odoo isinii barbaadani dhugaa isin lamaanii an amantii namaatirraa qeeqxan kana jechuudha. Wallaahi maqaa baafatamee deemamu hiikasaan beekanii amma nuti gaafin kenna waa'ee maqaa keessanii dhuunfaa keessanii osoo hin taane nuti gaafin kenna waan addunyaan namoonni tokko warroonni rabbitti kafareetti amananirraa gaafii sin gaafanne waa'ee Yesuus kennarraa gaafii sin gaafanne waa'ee dhuunfaa keessanirraa gaafii sin gaafanne hin qabnu nun ilaallatu waa'ee maqaa keessanii garuu moo baafachuun dura hiika baradhaa isinumaafuu sin fayyada waan ta'eef jechuudha. Hayyee yoo deebi'uu dandeesse gaafii hiika isaa beennanuu irratti barreeffannee deemnaan hiika isaa beennanuu amantii keenya amanaa jirra jechuudha. Ati duraan turte ati kiristaana turte miti kanaaf amantii namaati ramaa rakkoo qaba hoo gadi buuxa asumarra teechee hooni wanno hudduu natti tole jettee hudduu kee qobsite teechee amantii namaa arrabsita dhugaa muka ofitti mee tasgabbaay walatta Maariyaam tasgabbaay mimiitii qabadhu laa ilaaha illallah maal taatan obboleen rabbi rasuulaadha astaghfirullaah kun ummanni maal teessila yoo dandeessan gaaffii deebisuu yookaan callisuu maal taatanii gilililili jettanii baatan kun amma kiristaanummaan adaba akkanaa qaba kiristaanummaan adaba hin qabu jechoota hin taane namaan jedha waan baalagee dubbata bakka baalageetti dubbataa kun kabaja keessan ibsaa jirtanii bar maalidha qojicheetti nama arrabsitanii baatan kun tasgabbiin simbiran jiru obsuun hin jiru simbir. Amantuma keechan hin jiraatan isin kan amantaa namaa keessa deemtanii hojii qixxeessan hin gahu. Obsimee mulu obsi maama gaaffii hin deebistaa? Nan deebisa maafan hin deebisa. Amantaa namaa maa jettu isin keessan ma beektanii? No jeeqaan jiru maamaati amma fakkeenya ati yoo gaaffii tokko na gaafattee islaamarraa sii deebisa rakkoo tokko qaba? Rakkoo qaba kana bichaan natti himi. Rakkoon qabu ishiin walatta Maariyaam kan jettee tuyyuu qabatte maqaa kiristaanaa ishii ta'uu danda'a. Ishiin kiristaanummaa ishiitiin walatta Maariyaam jettee maqaa kiristaanaa ishii ta'uu danda'a. Maal jechuudha? Maal jechuudha inni isaa afaan Oromooti maal jedhama?
maqaa kiristinnaa ishii jechuudha. Ishiin kiristaana waan ta'eef maqaa kiristinnaa ishiiti. Si galee? Ayyaa ta'u madhiisne ishaa ta'u ayyaa. Mee gaaffii deebirra jirra. Ashi. Tuma itti fufne. Hundaan gabbaa maamaati. Miira keessaa baatu fakkeenya nuti waa olirraa barannaa jechuudhaaf as taa'uu jirra malee hojii dhabnee miti. Kiristaanummaa xiqqeessuudhaaf hin dhumne. Fakkeenya namoonni addunyaa kanaame maallaqa hammam qabda, birrii hammam qabda, uffata akkamii qabda, uruu hoggaa irraa ayyaana dhufu uffata akkanaa bitanna siin jedha malee waan amantii keetirraa jannata akkasi geechumaan jannata akkasi baasumaan atoo dhiifama gaafattee rabbii kee soomanaa jirta akkasiin jedhu hin jiru muraasa illaa imkiin parsantii 2. Carraa kana argattanii rabbii keessanii fi ati teessanii yoo ol gaafattan anoo maali namanaa jira yoo jetta kun sheemidha kuni hojii dhabuudha kuni hammeenya maaliif hammeenyatti fittanii waan hin taane jechuun barbaachisa obboleeyyan kee kiristaana nuti maatiin keenya kiristaana haati kiyya abbaan koo kiristaana hammeenya tokkollee hin qabu aadaa fi abbaa kiyya dhiiga kooti bar hammeenya osoo hin qabaadhe isaanii nan jechaa jira jechuudha garuu immoo warri kiyya waan kiristaana ta'aniif kiristaanummaa sun sirrii miti irraa deebi'uu qabdanii akkanaa kana bakka sirrii hin taane immoo bakka kana jennee olitti himuun olirraa baruun kun hammeenya. Mee obboleeyyan kiyya tasgabbiidha naasaa miira keessaa baatu sinii galee hojii madaamitu irratti obsine madaamin ammaa madii qiyyalla saayinaa fidi yalla kana godhi gizee shinnuun jettu itti obsaa jirraami afaan tokko dubbanne maaliif walitti obsuu dadhabna qoynu wanta olirraa barachuu dandeenyu wanta olirraa waan ol sirreechuu dandeenyu tokko maaliif hammeenyi walitti hirbanna. Amantaa jechuun qalbii miti. Amantaa jechuun waa hunda caala jechuudha. Kan yeroo xumuraatittis nama faana ta'u. Be haaluma keessantu nama gubaa amantaa namatti irratti bakka akka barbaadden badiin keenya mee maayinni kana sirraadha yoo jettani kenna badiin keessan barsiisuu dhiistati amantaa kiristaanaatti yeroo hunda jechuudha maayin zinnaashis ta'ee asiis ta'e jechuudha. Abbaan waan itti amani dhagayi. Abbaan waan itti amani nama barsiisuu qabda malee kan amantaa kiristaanaa mulu dhaggeeffatu kanan dhugaanii gaafatuuti. Caalchee ishee amma sakkaa kenna nutiin yoo barsiisnu macaafarraan dhala yoo barsiisnen ta'e kijibdoota hedhaatiin ragaa macaafaa fidaatiin seena macaafaa hin beektan dhugaa waaqa laa hin beektu dhugaa hin beektu yaa. Na caljed shi dubbatin angana ni xumurutti na jalan dubbatin ila rakkoon keessan guddaan isa kanaan yoo tiin dogongora kabaja qabna namaaf gadhiin dhageeffan laaltuni talbaani numa dubbatuun dhiiftu caljedi siin jedhe shuu afaanni si hodhuu qabanii dirqam ila ammallee sini hima ishi na rabsin dhaggeeffannaa nu na rabsin afaan nagaatiin haaseen nu na rabsin itti si dhaggeeffachaarra. Yaa jarana dubbiin kiyya sarrabatti ta'eera waan tala kana buusi yookaan maayikii qabachiisi. Wantoonni hangaarraa dubbannu keessatti yoo dogongorri jiraaten ta'e natu bahee dhiifama sin gaafata yoon kijiba isinirra kaa'e. Iyyesuus ilma namaati nama hin waaqessinaa jechuun arraba yoo ta'e anaa miti kan isin arrabse macaafatu isin arrabse jechuudha. Si galee Iyyesuus waaqayyoon tokkicha gabbaraa ture waaqayyoo tokkicha dhafi kan inni sujuude. Addaamis yaa ta'u hiwwaan Abrahaamis yaa ta'u Musee warroonni duraa hundi isaaniiyyuu kiristaanummaatti osoo hin taane waaqayyoon tokkichatti si waamaa turan malee kiristaanummaatti si waamaan turre kiristaanummaan amantaa osoo hin taane maqaa barattootaati maqaa waldaati kiristaanummaan amantaa miti jedhee gaafan dubbadde anaa miti kan isin xiqqeesse macaafati isin xiqqeesse jechuudha isinii galee lakkii kaayii namni tokko namarraa dhalatee ji'a 9 qaama dubartii keessaa akkuma nama kamiituttuu dhalatee ka'ee torbanitti akka ilma dhiiratitti kittaannate akkuma jalqaba irrattuu gaafatiin jechuudha Gabrieliin maaramii abassaru maariyaam waattifri wandi lijin tol jaallashina simuunim amaanu'eel bilashti qaraallesh jedhee yoo dubbatu wandi lijin tol jaallesh jedhee malee waaqayyoon deettan jenneen egzaabeer tol jaallesh alaalaatin sinii galee osoo ka waaqayyoon deettu ta'e waaqayyoon deettaa jedheen egzaabeerin tol jaallesh jedhee ragaa qabna dhalachuu goofte. Yootiin jechuutiin yootiin dubbiin kun isin xiqqeesse Gabriel gaafa maaranii kijibee jechuudha Sumayyaa miti kan kijibe isin galee gaafa kan itti kijibe Sumayyaa sultaan Gabrielitu maaramii itti kijibe jechuudha dhaqaatiin Gabrielii gaafatanii jechuudha Sumayyaan gaafatanii kan xiqqeesse maaramii Gabrielidha jechuudha mikinaatu inni yoo maal jireen akkuma macaafa irratti itti dubbatee jechuudha
ማርያም አትፍሪ፣ ወንድ ልጅን ትወልጃለሽ። ወንድ ልጅ መሆኑን ደግሞ ከተወለደ በኋላ ደግሞ ቶርባን tokkoon booda qaama kittaannate dhiira ta'uusaa qaama saalaa siigalee paaspoortii gaafa baafattu fakkeenyaati. Tsootaan kee maalidha? Dhiira moo dubartii jedhamee addaan baafameetiin siif barreeffama. Amantaa keenya walitti fuudhu maal taate Sumayyaa? Kanumaaf jecha Yesuusiin gaafa dhalatee gaafa torban takka qaama dubartii keessaa bahee garaa dubartii keessatti qabamee akka namni kamiyyuu dhalatu sanitti dhalatee gaafa torbee guutu ni kittaannate. Siigalee maal kittaannate? Reefu funyaan kittaannate moo qeensa kittaannate? Maal isinitti fakkaata ka kittaannate? Waa harki kittaannama? Waa ijji kittaannama? Eessa kittaannate ree? Erga qaama saalaan qabaanne Waaqayyoon qaama saalaa qabaa? እንዴት አመሸህ? Ina deebisa. Kana dubbachuun dammoo yoo nama xiqqeessuu ta'e Sumayyaani amantaa kiristaanaan xiqqeessine macaafatu ofii isaatii kiristaanummaa xiqqeesse. Yookaan dammoo isintu ofuma keessaniitii fi macaafa kana xiqqeessaa irra malee nuti musliimtota miti musliimtonni haqaan isinitti himaa jirra. Jecha dogongoraa jecha macaafa irra hin jirre osoo ka dubbannu taane isintu mataa kenna gadi nu zaqazaqaa jechuudha. Jechi nuti dubbannu jechuma sirrii sanuu maaf dubbattanii jettanii asitti nutti ka'aa jirtan. Isinii waaqa abbaa ilmaa fuura qulqulluu sadaan waaqayyo koo jettanii ummata waaqessaa jiru. Isinii galee macaafa irratti yoo isin macaafa kaataniitiin hin xiqqeessitan macaafa irra jechi sadan waaqayyo tokko jedhamu hin jiru. In barreeffamellee hin beekullee of durattillee hin barreeffamu. Isinii galee macaafa irra hin jirre dammoo yootiin dubbattani lakki jechi sin dubbatta sun kijiba jechuun mirga kenna. Ammallee mee gaafii irra deebi'ee sin gaafadha jechuunti sillaaseedhu. Abbaa ilmaa hafuura qulqulluu sadan waaqayyo tokkichaa jedhu suni macaafa irra ni jira moo hin jiru? Yoo ni jiraata ta'e anatu amma dhiifame sin gaafata. Yoo hin jirre ta'e isinni sobdanii macaafni sirrii jedhee isin macaafatti amanaa hin jirtanii. Macaafni Yesuus tokkichadha. Ergamaa Rabbiiti. Waaqayyooti isa ergee kabajamaadha, jaalatamaadha. Waaqayyoon hin mul'atu, waaqayyoon hin dhalatu, hin dhalchullee hirkoo qabu, hirkaan qabu. Waaqayyoon qaama dubartii keessaa bahee hin dhalatu, waaqayyoon ji'a 9 garaatti hin baattamu, waaqayyoon hin rafu, waaqayyoon bishaan irra hin deemu, waaqayyoon qurxummii nyaachuu hin danda'u. Yesuus garuu waan ilmi namaa godhu kamiyyuu godhe niitii bishaan hin beekani malee jechuudha. Ammas gaafii keessatti Sumayyaa yeroo kenni namoota si gaaffii namoota gaaffii deebisuu yeroo kenni. Oye si gaa qoye Sumayyaa. Eenyuun Suma qofa taasaa jira bira. Ani garaatu maayikii qabadhu. Ani gaafiin qaba. Maayikii qabadhu sarkaala wajjin dubbachaa ture sarkaala namoota Masarat irraa eegala sume masarat dura seenee dabareedhaan tartiibaan adeemanii. Oye sarkaala mitu gaafii kana na gaafate. Ayyee sarkaala maayikii banadhu bareedduuti. Ammallee waan isin dubbatta waa'ee Sumayyaa miti, waa'ee kennaa miti, waa'ee nama dhuunfaa miti. Waa'ee macaafa kana dhuunfaa qofa dubbattani, waa'ee kanaa qofa malee waa'ee kanaati miti, waa'ee kanaati malee. Isinii galee ammas gaafii isin gaafadhu jechi sillaasee jedhu hoohaa sillaasitti amanaa jedhe Yesuus isin barsiiseera. Waaqayyo abbaa ilmaa hafuura qulqulluu sadan waaqayyo tokkichaatti amanaa jedhe Yesuus isin barsiiseera. Kuni gaafii kiyya naa deebisa. Ragaa afaana malee afaan jecha isaa waa tokko hin barbaadu. Jecha afaanii abadan isin irraan furadhu. Gaafii kiyya eenyuun naa deebisa. Ana jedhaa dubbadha. Eenyu deebisa harka baasa. Harka baasa. No maayikii abanatanii mulu yeroo naalattu yeroo tokko nan dubbadha. Macaafa irraa hin dubbatta daraartu. Nan dubbadha bakka gaaffiin ta'e nan gaafadha maal rakkina qaba maal quraanni hin sodaatama quraana sin gaafadha. Amma laal sagantaa baxabbatuudhaaf hin deemin sagantaan kan quraanati miti kan macaafa irraati quraana irraa gaafii yoo qabaatte obsii taa'ii boodarra gaafatta yoo nuti xumurre jechuudha. Ka kenna xumurre. Zilla maayidhaaf maayikii namarratti qabde qoy ofii kiyya bichaa dubbadhatta. Ergaa gaafi deebii ergaa ta'ee wal barsiisuu ergaa ta'e maayikii namarratti qabu qabu. Maayikii qabeena. Obsi ho'i daraartu. Ati booda gaafatta sun jedhee. Obsi beente daa obsi meet waa'ee sillaasee echatti beekaa miti inni ati isaan kan gaafadhu. Dhiira moo dubartiidha sagaleen dhiiraa oo garuu dhiifama wallahi. Sumayyaan kan gaafachaa jirtu ijoollee ortodoksiitii garuu macaafni irraa gaafachaa jira.
Okay, si deemnaa ko. Okay, si deemnaa ko. Gaaffii kee rakkoon qabu arrabsoo tokko malee walii deebisuudha kun. Inni tamarraa dubbisaa qabattee jirtu kun macaafa qulqulluudha. Inni ati gaafachaa jirtu ijoollee ortodoksiiti. Ati kaleessa yeroo ortodoksii keessa turtetti kanarra lamaan sarraa barachaa turte kan amma qabdu kanaafi. Gaaffii kiyya ortodoksiin taate beentan wanti isin gaafadhe yoo jiraate Yesus abbaa ilma hafuura qulqulluu sadaan waaqayyo tokkichaatti si waamaa ture hin jedhe si gaafadhe. Yookaan laa jedhe. Waa'ee Yesus. Filaa miti laa nama ati koo gaaffii gaafatamuu bira gaafachuutu illee jira. Ati gaafa ortodoksii keessa turte sana yeroo achi keessa deemtu sana quraana dubbistee deemtemi. Quraana dubbistee deemtemi xiqqoo nuu deebisaa deemi. Quraana dubbistee deemtemi karaa dhugaan ta'uun beennaan. Ayyee dhaggeeffadhu. Ani alhamdulillahi rabbil alamin yoon dhaladhus islaama Sumayyaan ammas islaama wallahi nan islaama Sumayyaan guyyaa tokko kaafira taateen beektu. Ani galata waaqayyo yoo dhaladhu kiristaana. Addiirra nyaatte gaddaffaadha. Dhaqaa Zinnaash gaafii gaafadhaa malee waa'ee Zinnaash dhuftanii Sumayyaa gaafachuu hin dandeettan. Dantaa keessa yoo laayivii seente Zinnaash barbaadaa dhaqaa gaafadhaa peejii ishee jala deema kaduraan deema gaafadhaa hin beekan isheeyyuu jedhanii nagee malee. Amma gaafii gaafadhe gaafii macaafarraati. Okay? Gaafii macaafarraa macaafumarraa naa deebisi. Bas khalaas. Gaaf kaleessaati yeroo kiristaana keessa turtetti macaafa kanarraa dubbisaa turte amma waa'ee macaafa akkatti qabattu kanaan beekamu. Ani obboleettii kiristaana keessa hin jiru. Mee kaalee digzeeta akka yoo nurraa dubartiirraa faamuu baate itti dubbadhu mee. Hayyee bilille laa wanti siin jedhamaa jiru gaafiin yeroo gaafatamu gaafii walii galaati. Macaafarraa si gaafatte waa'ee Sillaaseetti wal qabatee Sillaaseen macaafarra jira kan jirudha. Waa'ee dhimma dhuunfaa isiidhisi waa'ee Sumayyaa. Sumayyaan amma isiin musliimaadha. Nama musliimaati. Kan kaleessaa darbee jira. Inni kaleessaa Zinnaashidha. Waan kaleessaa osoo hin taane waan har'aati. Har'a Sumayyaatu si gaafataa jira waan ta'eef Sumayyaa yeroo si gaafattu baruu barbaaddeeti macaafa keessan keessaa. Amma kiristaanni Sillaaseetti amana yookaan immoo sadan waaqa tokko jedhe abbaa ilmaa hafuura qulqulluu sadan waaqa tokko jedhe amana. Kun macaafa keessan keessa ni jira. Yoo jiraate ragaan isaa eessadha? Maalirraa agartanii itti amantanii kan jedhudha gaafiin. Yoo jira ta'e kunoo bakka akkasii. Gaafii walii galaati galatoom rakkoon qabu. Okay, ishiin islaama keessa jirti achi keessa dhadhachiifate guddadhee jette isaa kiristaana ta'uuf as deebiti moo maaliif gaafii kana gaafatti? Okay, ergan beekini maaf itti gaafatti? Barumsaa ta'uudhaaf nama hundaafuu barumsaa ta'uudhaaf. Yoo jiraate barumsaa ta'uudhaaf maaliif jennaan nuti musliimoonni wanti gaafii kana gaafannuufi yoo wanti sun macaafa keessa hin jiraanne kijiba ta'uu baree uummanni akka waan kijibaatti amanaa jiru akka beekuudhaaf gara dhugaa akka dhufuudhaaf yoo immoo dhugaa ta'e immoo kijiban jedhin maaltu kijiba godha? Warri kaleessa islaama keessatti dhalatanii guddatanii warri kaleessa islaama keessa dhalatanii guddatanii ni jirani warra haruma kaleessa torbee tokko osoo hin guutiin waa'ee kiristaana keessaa achi deemani maaf waa'ee amantaatiin baqabbatu? Maasii ta'eetta abbaan rafee rafaa inni mirga isaatti abbaa dhala guddalaga si galaa namni tokko rafaa oole jettee ati wajjin rafaan ooltu ati kaatee dalagachuu qabda jechaan si gala abbaan barbaade taa'uu mirga isaatti abbaan barbaade immoo dalagachuu mirga isaatti kanaafuu Sumayyaan illee waan kana gaafachuun waan kana barsiisuun amantaa dhugaa barsiisuun dirqama rabbiin isirra kaa'edha si gala waan beektu irraa barsiisuun akka islaamummaatti namni tokko waan tokko barsiisuun waan beeku tokko nama hubachiisuun dirqamadha jechaan isa kanaafuu amma kan isin gaafataa jirtu waan badaaf osoo hin taane yookaan immoo gara jallinaatti isin keessoo osoo hin taane waan dhugaa isin barsiisuudhaaf gara ibiddaan deeminaa gara si ol hin deeminaa dukkana keessaa gara ifaatti ba'aa jechuun isin haasuu danda'a garuu immoo wanti isin si olitti galittu mee sardame Okay, obboleessa kiyya. Amma ishiin akkasitti Yesuus akkana ta'e jettu osoo naan amma Sumayyaadhaan Muhammad eenyu naa deebisi jedheen ishiin ragaa guutuu ni qabdi bakka naa deebiftu. Isa immoo maal seeta beektaa gaafii kana deebistee kaatee hin gaafatta rakkoon qabu. Islaamummaa keessatti gaafii kamiyyuu gaafattee deebii hin dhabdu. Jalqaba garuu seerri maal beektaa seera gaafii deebii keessatti gaafii gaafatame deebistee xumurtee kaatee sana booddee gaafii yoo qabaatte immoo gaafatte. Amma kallattumaan amma yoo ishiin kana naa deebistee gaafiin kun dhugaa ta'uu beekan illee amma nama nafa ani amma laal yoo gaafii kana naa deebif illee alta kana dhageeffadhu la yoo hin beekne nama beekutti dabarsi yoo beekte immoo
macaafa keessan keessatti sillaasee kan jedhamu ni jira. Abbaa ilmaa fuula qulqulluu sadan waaqa tokko kan jedhu ni jira. Kan jedhu dhagaafiin yoo beekte deebisii fi yoo hin beekne immoo namni beeku haasa'u sa'aatiin nurraan gubin filiis. Hubattee gaaffii waan sin jedhu. Ishiin bargaaffii lama walitti qabdee gaafachaa jirti. Tokkoffaan amantaan asirratti namni kabajaa jiru kun amantaan gosa meeqa akka jiru ni beekti ishiin. Sana dhiisi amma mata duree ande amantaa ishiin amma gaafachaa jirtuu fi inni ishii Yesuus jettu walitti waamartu amantaa lama walitti waamaa jirti. Bileellee ati ortodoksii moo beenteedha? Ani beenteedha galata waaqaa. Okay, beente. Sillaasetti ni amantaa sadan tokkummaatti. Ani ina amanullee ittillee ani Yesuus itti amana. Obboleessa kiyya siifaa galu. Abbaa ilmaa fuula qulqulluutti amantu? Tokkuma bar isaan ni amana maaliif hin amanu? Okay, erga amanta ta'e abbaa ilmaa fuula qulqulluu sadan isaanii tokko kan jedhu Baayibilii keessaa ragaa nuu kenne. Maalifan dubbisaani warra dukkanaaf warra ifa gidduu taa'een tamaa gadu kan ofii kiyyaan dubbachuu jira malee maalifan dubbisa? Isan moo maal seete macaafa biraanan qaba garuu maalifan dubbisa? Isan moo maal seete bettaa macaafni kan kee faallaa macaafa kan keetiin deemi. Macaafni kan kee maal jedha bettaa? Phexros tokkoffaa boqonnaa 3 lakkoofsa 15 irratti yeroo hundumaa gaafii gaafatamtan deebisuudhaaf qophaa'aa ta'a jedha. Yeroo hundumaa jedha. Macaafa keessi ajaja. Akka ati gaafii deebistu macaafa keetu dirqama sirra kaa'e jechaadha. Yeroo hundumaa gaafii deebisaa isiniin jedha. Kanaafuu ati gaafii isiniin deebisu yookaan jettu taate macaafa kan kee faallessaa jirta. Macaafa kan keetti bulaan jirtu jechuudhaati. Macaafni kan kee gaafii deebisiin jedha. Ati immoo lakkisiif hin deebisu yoo jette macaafa kan keetiin faallaa deemaa jirta jechuudha. Kanaafuu dirqama kana macaafa kan kee sirra kaa'e waan ta'eef gaafii kana nu deebisi. Abbaa ilmaa fuula qulqulluu sadan waaqa tokko kan jedhu Baayibilii keessa ni jira. Laal anamma sii deebisaa bar gaafii gabaabaa gaafii nani gaafadhellee boodatti naa qabdi. Amma osoo nani Muhammad eenyu osoo hin jedhe Sumayyaan naa deebiftiin jedhe bar. Hin deebifte akka jaabaatti hin deebifte kun gabaabaadha deebiinsaa gabaabaa. Naafaa deebiftu kaa. Naafaa deebiftu kaa. Amma garuu kan keetii deebiin qabu yoo jette siis deebiftu rakkoo hin qabu. Lakki an deebiin qabu waan ati gaafatte kanaaf deebiin qabu. Macaafni keenya deebiin qabu yoo jette rakkoo hin qabu. Macaafni keenya maaf deebii qaba guutumaan guututti macaafni keenya deebiin qaba malee. Okay, nu deebisi gaafata. Ani bakka macaafaa bu'ee tamaa gadaan jiru maaliif waaqayyo ofii isaatiif hun dubbata nama bakka buufatu nuti nama akka keenyaa nama foonitti waan ta'eef bakka buunee dubbachaa hin jirru. Macaafatti ni amantaa miti bililleeti. Nana mana akka ajaa'ibaatti. Okay, itti amanta taanaan waan macaafni jedhu fudhattaame. Nan fudhadha kaa'ee ajaja isaa guutee nu jiraadha. Okay. Macaafa keessatti gaafii gaafatamtan deebisuuf yeroo hundumaa qophaa'aa ta'a jedhaan fudhattama fudhattu. Nan fudhadha baraan isinii deebisuun feeneen jedhe maaliifan nama akka kiyyaa wajji maaf tamaa gada. Dirqama jedha ka macaafni immoo yeroo hundumaa jedha bar yeroo hundumaa jedha waan ta'eef hin fudhatta. Moo bakkisuun dogoggoratti amma. Kolfina kan. Kolfaan jiru. Ani obboleessa kiyya nan amma laalani taa'ee si dubbisuu ni danda'a bar viidiyoo beeksisa agarsiisuu danda'a macaafa qulqulluu of harkaa qaba nan dubbisatti bula. Garuu ani nama isan beekne wajji maafan tamaa gadaadha. Injira garuu sillaasee nama macaafa beekne wajji maafan tamaa gada. Macaafni keenya nama tokko bakka bu'aa hin buufatu namni foonii. Waaqayyo ofii isaatiif ni falmaa jechuudha si galee. Bilillee. Waaqayyo gadi bu'eetoo fidaa dubbisaa obboleessitti yeroo fixaa jirti barkaalid hin deebisuu jechaadha. Yeroo gubaartee. Waaqayyo gadi bu'eetu ganaa barsiisa isaan hin barsiisan isaan cubbamoota. Isinuuni jirtanii anan mala waan amaan dubbachiisu nuti amma akka keenyaatti nama arrabsillee hin jedhu namallee arrabsin jedhu nama waa tokko godhin jedhu si galee. Dubbisuun cubbuudha. Kitaaba dubbisuun cubbuudha maama. Kitaaba kana dursa irratti macaafa qulqulluudha malee ani kitaaba yeroon baradhu malee kitaaba hin dubbisu obboleetti kiyya. Si galee. Kitaaba hin jedhina kitaaba miti kitaabni kana irratti baratani. Kitaabni kan daa'imti ittiin baratu. Macaafa qulqulluun immoo bakka argetti nama waan waamamu miti bakka argetti waan dubbifamu miti si galuu qaba. Isin garuu yeroo hunda waan ajandaa walitti buusa warri islaama keessa kaleessa dhalatanii guddatanii waa'ee islaamaa seera jiranii mi. La ilaha illallah. Siifan dubbisaa na dhageeyyi siifan dubbisaa. Ayyee bakka muluutti dabarsi bakka bidillee danda'an jirtu. Dubbadhu jechuun faana yoo dubbatan xiqqoo akka talbaa ta'anii akkam beektaa namni amma askeelfi wedduu caalu keessatti argama macaafa qulqulluu jechuun ananatti ulfaata garuu miknaatum keessa isaa waan ijoolleen manna haaraa keessa hojjettu hin dubbannetu keessa isaa jira. Isa yoo ta'e yoo barbaadan kan bala viidiyoodha hin dubbifattan dantaa xiyyaa miti sinii galee wallahi waan jiruun dubbadhe si galee. Anamma jechaan jedhu keessatti jaarsa kiyya irraa waan qaanfadhuun qaba sinii galee. Macaafa keessatti sheemidha matsaaf quddusii waan akkanaa jira sheemidha. Abbanii nan bu'a bakka maaliif jennaan
Taa'ee si dhaggeeffachuudhaan dubbii laaqaa jirta. No. Bakka si hin malle dhaabbatti. Yeroo naaf kenni. tasgabbaa ijoollee ayyee mulu hin deebistaa gaafii amma suma yaalan deebistaa waa'ee sillaasee kanaa wal qabatee intalli sana maayikiin irratti qabdee akkamtaan haasa'an amma haasa'e carraan keetii bakka amma bineellee ni deebisuu hin dandeenye hin deebistaa ati gaafii kana sinifan dubbisa masaaf guddisiira hin deebistaa gaafii gaafatamte siin jedhe macaafa dubbisuun iyyuu hin dubbifannaati gaafii hin deebistaa siifan dubbisaa sin jechaa hirabe maal yoom dubbisuu si gaafanne amma gaafii hin deebistaa siin jenne malee obboleetti maal taate nagumaa mi'ati ani waaqa jennaan itti amanaa miti ittiin amanaa jira miti naaf ta'e jennaan itti amanaa jira amantaa koo mulu baga siitee rakkoon qabuuti peenteedha moo ortodoksiidhaati ortodoksiidha waan dhugamuun fudhatee dhufa ishee ayya ortodoksii erga taate ati warreera kanuma sii wayya sillaaseetti ni amantaa mulu kanan itti amanu gooftaa tokkicha kannaaf jedhee dhiiga isaa lolaas Iyyasuus Kiristoos kan karaa jannataa itti nageechuu isa tokkicha waan ta'eef si galee karaan jannataa Iyyasuus Kiristoos. Isa qofattee amantaati Yesuusiin qofattee amantaa? Nan amanee. Isa qofatti moo? Abbaa fi ilma hafuura qulqulluutti namantu ati? Abbaadhaa fi hafuura qulqulluutti namantu Yesuusiin mari'ate? Akkasumayyuu waan tokkicha san baruu qabdaa bar Iyyasuus Kiristoos. Bilillee maal taate ati bakka anjeeqin ka maal taate cufadhu meel takka piliis cufadhu dhifama wajjin muluu wajjin haasa'arra macarraan kan siiti cufadhu shi bilillee galatu. Hundee amantaa jedhan dhaggeeffadhu siifan dubbisaa jiraani. Naaf dubbisa rakkoon qabu muluu kanan siin jedhe ati Yesuusiin qofatti amanta moo abbaatti illee hafuura qulqulluutti illee ni amanta? Ani kanan itti amanu Iyyasuus Kiristoos garuu taabonni 44 kan jedhamu nan kabajaa kalas. Taabota 44 kabajaa hin sagaddaa fi taabota. Maal jechuudha? Taabota 44 fi hin sagaddaa moo akkamitti kabajaa? Khalid yeroo gaafii nama gaafatu gaafii jalaa osoo hin ta'in gaafii qaxitaa nama gaafate gaafii qaxitaa. Piliis nun jeekin Yesuus Kiristoos nana amanaa sin jedhu macaafa moo siin dubbisattee macaafa yoo siin ortodoksii wajjin anaa saaraa nun jeekin ka maal taate yeroo namni isin kabaju kabaja bara. Yeroo namni isin kabaju kabaja bara piliis. Buusi bilillee kana buutu hin jeeqaa jirti kaalessi gadaa dabala. Yeroo dhumaati amma jeeqiteen naan hin buuta. Kabajaa waliin haasaa jirra muluu kabajaan gaafataa jirra. Naamusaan illee haasaa jirti. Waa'ee taabotaa san gaafadhu meekaaleera 44 maal fa'a maqaan isaanii sagadamu laga hoo maaliif bu'a minaam hin jedhimme. Ayya. Muluu taabotatti ni amantaa taabota 44tti. Taabotatti hin amanu garuu nan kabaja jechuudha. Isaan malaa'iktoota waan ta'aniif hin kabajne. Eenyumallee taanaan malaa'iktii ofii kan kabaju hin jira. Akkamitti kabajan? Maaltu si kofalchiisa? Rakkoon qabu maal kolfee madda gammachuuti muluu inaarin. Kolfee madda gammachuuti. Bashannana rakkoon qabuuti abshir. Muluu. Kennaan koo miskiina bee caloottee kolfite uumaan beektu. Dhiisatti rakkoon qabu ati inni beektu hin deebistaati si gaafannaati ammas bira keenya rakkoon qabus. Muluu. Taabota yeroo kabajju ati sagaddee fi kabajamu akkamitti kabajja taabota 44? Ani yeroon sagadu yeroo rakkoo keessas jiru yeroo rakkoo keessas hin jirre yaa gooftaa koo Yesuus Kiristoos na dhaqqabi jedheen kanan isa kadhadhu jechuudha. Malee taabotaan sagaddu ati? Garuu kadhadhee irraa nan argadhe kanan kadhadhee irraa argadhe hayimaanotii koo kadhadhee kanan irraa argadhe kan yeroo rakkootitti na bira dhaabbatan nan qaba jechuudha. Kadhadhee irraa nagu amantaa koo jechuudha. Amantaa ofii eenyumtillee mukatti yoo amane hin danda'a. Amantaa sin gaafanna muluu. Amantaa nama keessa deemtanii boorjitaa sin amantaan keessan eenyu caaleeti yookaan sin eenyu caaltanii? Inaarin kaati maarta inaarin hin borchineeti. Kanan sin jedhu. Maal kana inaare? Amantaan koo biyaadhaaf abbaa kun naa caala sin kan maal taaniif amantaan nama hin borchine nuti gaafii gaafanne malee hin borchine. Yoo mana barraa buutu sin. Amantaan borchinu gaafii gaafanne malee. Kanan sin jedhu muluu. Taabota 44 sagaddamu akkamiin siin jedhe yookaan sagadu yookaan sagadan jedhe hin dabarfanna. Ani beesin jedhee jira kanan sagaduuf Yesuus Kiristoosii sin jedheera. Okay, taabotaan sagadduume? Nan amana garuu hin sagadu. Taabotatti ni amantaa? Nan amanee malaa'iktoota waan ta'aniif nan amana. Taabotatti amana jedheera wangeelli. Kun gaafii akkam na gaafachaa jira? Wangeelaan bultaa himate muluu?
Ani bara ortodoksiidha. Ortodoksiin an beeka. Maal ortodoksiin wangeelaan bula miti maal? Wangeelatti ni amaname? Matsaaf quddusiidha. Matsaaf quddusiidhuma bara wangeellis illee matsaaf quddusiidha. Matsaaf quddusiidhaan bultaa mi'ati? Eewa. Matsaaf quddusii keessatti taabota 44tti amanaa kan jedhu caafamee jira. Meeqoo asirraa si dubbisaati maa achirratti na jal'iste siifan dubbiseenna. Maalirraa na dubbista? Matsaaf quddusiirraa si dubbisa. Matsaaf quddusii keessatti taabota 44 sagadaa kan jedhu na dubbista? Sagadaan jenna. Amanaa itti amanaa kan jedhu soori itti amanaa kan jedhu jira Baabilii keessa. Gaafa akkamni gaafachaa maal jechuu keeti garuu? Siin galle wanta siin jedhaa jiru. Maal naan jettee taabotatti ni amanaa jette. Taabota ittan amanaa jette. Erga amantu ta'ee Matsaaf quddusiitu ittan amanaa nan kabajaa. Sii galee nan kabajaa. Garuu kanaan sagaduuf Yesuus Kiristoosis hin jechaa jira. Rakkoon qabu. Taabotatti amanaa kan jedhe Matsaaf quddusiidha moo yaaduma mataa kan keetiin itti amante moo akkamidha meenaa deebisi kana? Ortodoksiiti moo si? Taabota 44tti erga amanteen siin jedhe. Macaafatu itti amani jennaan amante moo yaaduma mataa keetiin itti amante moo akkamidha? Nu deebisi siin jedhe. Kanan kadhadhee irraa argadhe. Kana yeroo rakkinaa kadhadhee irraa argadhe. Kan rakkina koonaaf dhagahe ittiin amana'ee. Rakkoon qabuuti amanuus amanuu mirga kan keeti garuu kanan siin jedhe Matsaaf quddusiitu itti amani jedhe moo ofumaa yaada mataa kan keetiitiin fedhii kan keetiin itti amante moo qeesiitu itti amani siin jedhe moo eessarraa ragaa argattee itti amanteedha? Jati na wayicha kun rabbiifu. Maal jette? Hin jabaate gaafichi? Maal jabaata? Maaltu na jabeechi? Maaltu natti jabeechi? Laafaadhaame? Eewa. Ayyee laafaa tanaan na deebisi kan illee kanan barbaade galatoomi. Matsaaf quddusiitu taabota 44tti amanaa jedhee jennaan itti amantammoo ragaa isaa fiddanii itti amantanii siin jedhe. Eenyumallee taanaan amantaa ofii keessatti kan ta'ee fi itti amana. Matsaaf quddusiin hin jenne kan jedhe gooftaa Yesuus Kiristoositti amanaa jedhe. Sii galee? Okay. Matsaaf quddusiin hin jenne erga tahee ragaa isaa fiddanii taabotatti amantarreesin. Taabotatti amanuun mirga keenya sii galee mirga keenya kassaniin haasa'u mirga nurraan qabdu. Mirga bara mukatti amanuun illee dhakaatti amanuun illee mirga. Angaruu gaafiin si gaafadhee ragaan eessa jira? Ragaa maalirraa argattanii taabota 44tti amantan siin jedhe malee waan barbaaddetti amanuu mukatti amanuu hantuutatti amanuu re'eetti amanuu hoolaatti amanuu illee sun mirga akka biyya lafaatti. Garuu waan tokkotti amanuudhaaf ragaan barbaachisaadha. Kiristaanni heeraa fi seera macaafaatiin bula natti fakkaata. Macaafa qulqulluudhaan yookaan immoo Matsaaf quddusiidhaan bula. Erga akkas ta'e erga Matsaaf quddusii keessa hin jiraanne eessaa fiddanii itti amantanii eenyutu isin ajajeedha gaafiin koo? Duraan dursee amantaan kan ture isa kam? Kiristaana miti? Odoo musliimni hin jiraatin hin ture duratti kan uumame kam? Kan dhufe kam? Sun mata duree biraatitti deebinaati lakki musliimni kaleessa jalqabe dheengadde jalqabe osoo hin taane sun addaamiin durayyuu jira islaamummaan. An kana si gaafataa jiru taabota 44 kana eenyutu itti amanaa jennaan itti amantanidha. Yesuus immoo Waaqayyoodha moo eessaa fiddanii taabota 44 itti amantanidha gaafiin koo? Ani nan kabajaa sin jedhe nan kabajaa kanan sagaduuf Yesuus Kiristoosii sin jedhee jira. Itti amanaa jette miti amma duraan itti amanaa taabota 44tti nan amanaa jettee turte dogoggorte? Laan dogoggorre maaf hin dogoggorre? Okay, hin dogoggorre miti taabota 44tti amanuun gonke. Ayyee taabota 44tti erga amante taabota 44 kana eenyutu itti amanaa siin jennaan itti amante? Matsaaf quddusii keessa hin jiru erga tahe qeesiitu isin ajajnaan immoo fedhuma kan keetiin immoo moo Yesuus immoo eenyutu taabota 44tti amanii jennaan itti amanteedha gaafiin koo mulu? Maatiin keenya yeroo duraaniitirraa yeroo amantaa kabajan jechuudha. Yeroo ayyaana waggaa dhufurraan kan kabajanii akkaataa isaan itti kabajan achirraan baradheetuyyuu
anis itti kabajuu eegalee jechuudha akkasiin jechuudha. Garuu kanan itti amanu kanan akka lubbuuti yaaditti ofitti amanee too kanan jaaladhu gooftaa Yesuus Kiristoos jechuudha. Shakkii tokko malee. Okay, bareedaadha. Ati amma taabota 44tti kan amante maatii kan keerraa laalteeti malee ajajni wahii yookaan immoo macaafni si ajajnaa yookaan immoo Yesuus si ajajnaa miti maatii kan kee jala deemte jechuudha. Malee ragaan qabdu miti. Injiras garuu. Ragaan jira? Injira. Eessa jira? Siifaan dubbisa siin jedha silaati maaf siif hin galu dubbisni koo hin barbaachisne moo? Ayyee naa dubbisi taabota 44tti manaa kan jedhu naa dubbisichi. Ragaan hin jira ergate. Hundee amantaa jedhan dhaggeeffadhu yalan dubbatiniiti. Baayibilaa? Hundeen amantaa baay'ee miti. Hundeen amantaa wangeelaa Walaloo miti. dubbisuudhaan Masaaf moosila Qudduusii mata miti. duree hundee amantaa galtee bar. Eessarraayi? Hundee amantaa hundumaa kan uume Waaqa. Tokko kan ta'e Waaqa. Abbaatti ni amanna. Samii fi Hundee lafa. Masaaf Qudduusii irraa nu dubbisi molo. Masaaf Qudduusii irraa nu dubbisi taabota 44tti manaa kan jedhu Masaaf Qudduusii irraa nu dubbisi. Ani kana nama farkaa qabu si dubbisaa. Lakki Masaaf irraa barbaadna nuti wangeela irraa. Kana si dubbisaa nu dhaggeeffattu ati maali? Kan Masaaf Maal nu godha Qudduusii. inni? Kuni Masaaf Qudduusii miti. Inni maal nu godha waan qeesiin barreesse bara qeesiin barreesse malee Masaaf Qudduusii miti. Kunis Masaaf Qudduusiidha. Maaltu akkanatti godhaa? Mee Masaaf Qudduusii ta'uu ragaan nu. Kaaled nan baasaa fi ofii dubbifattanii dubbisuuf boqonnaa bakkeetti argatte dhufaa miti. Ayye viidiyoo siif abaatu sumayyaani bakka isaan hime lakkoofsa meeqa boqonnaa meeqa. Rabbii foo as keessa taa'ee tuyyuu yeroo ofirraa fi tuyyuu barbaanne akkaataa jecha keessanitu nama guba. Waaqayyo si eebbisa bara yeroo kan keetti hin gaabbinati waaqayyo si eebbisa gaafii nu deebisaa ta'u waan ta'eef hin haariniiti waaqayyo si eebbisuuti eebbifame mee ragaa nu kenne biliille maa jeeqitaati erga silaati si kadhannaame maal taate ate biliis cufadhu feeri inshaalla Maalidha jettu? akkasiin jenne nun dubbisnaati macaafa biraa qabna ragaa nu kenni bakka isaan dubbisna. Kanarraa si dubbiseeti rakkoo qaba kanarraa si dubbisee ton dhaggeeffachuun barbaaddu? Macaafa irraa naa dubbista moo wangeela irraa immoo macaafa biraa irraa naa dubbista? Masaaf Qudduusiidhas hin jedhe Masaaf Qudduusiin tokkichuma irraa si dubbisan dhaggeeffattu? Masaaf Qudduusii taanaan immoo nutti meeqam dubbifannaa baruu barbaanna bakka isaa. Nullee bakka isaa barraa namni kun tokko illee bakka isaa baruu nu qofa osoo taane namoonni kun illee haa qabatanii haa barreeffatanii waan ta'eef lakkoofsa isaatiif boqonnaa isaa nutti hin barreeffanna. Kuni kadhannaa dubree Maariyaamii kan gooftaa keenya Yesuus Kiristoosii walitti nu araarsitu jechuudha. Masaaf Qudduusiidha naan hin jenne ammaati mulu. Maali Masaaf Qudduusiidha maalan jedha sila? Masaaf Qudduusii taanaan immoo bakka isaa nutti meeqam barreeffannaa bakka isaa. Maal jechuu keeti haasofni keenyaa galaan jiru baar? Afaan Oromoo koosii galaan jiru meesuma jaagalchiif. Xiqqoosii yoo galuu fiide. Lubbii akkana jedhe laal jechuudha. Bakka ofii keetii amma macaafa irraa dubbisaa jirtu kana boqonnaa meeqa irratti argama of biraas bannee dubbifanna bootaa isaa nuuf himii sin jedhatiin of Oromeessi amma sii galee. Boqonnaa 5. Boqonnaa 5. Maali boqonnaa 5? Hundee amantaa boqonnaa 5. Macaafni hundee amantaa jedhu kan jiru baafata keessa. Inoo hin jiru bakka tokkollee hundee amantaa kan jedhu hin jiru. Baafata keessa. Jiraatee jiraachuu baatee akkaataan itti si dubbisu laalii dhaggeeffadhu sin jechaara. Hiika akkasii miti kaa nutillee laal jechuudha mata duree san baafanne akkuma achi dubbiftu nutillee ni jaalala akkanatti laallee hubachuuf namni yeroo keenya gubaa jirtu barumsas miti kaayee. Qoy meeti mica dhageettee bareedduu kiyya macaafarraa boqonnaa isaa nuuf himu boqonnaa meeqa irratti argama fuula meeqa irratti. Ani matsaafan qabu ani kanan of harkaa qabu. Arraba kee akkasuma ishee. Maalitti lubbi? Arraba kee akkasuma jedhe maal akkas taati? Maalirraa dubbisaa taree macaafarraa arga dubbisaa hin jiraanne. Ani kanan dubbisaa Masaaf Qudduusiidhaan dubbisaa jiraan sin jedhe. Kamaarree macaafuma Quddusii sanirraa boqonnaa isaa nuuf himii sin jedheen illee. Boqonnaa 5 sin jedheera. Maalii boqonnaa 5 sin jedheen? Hundee amantaa kan jedhu. Hundee amantaa kan jedhu.
hundee amantaa ka jedhu baafatarra hin jiru siin jedhe. Asirra immoo jira ka. Hayyee viidiyoo baasii nu agarsiise kaa erga sanuu salphaadha bara. Viidiyoo Ani immoo ofiin bahini macaafa viidiyoo baasii nu agarsiisi. Macaafa kanarra jiramu hin jiru viidiyoo baasii nu agarsiisi. Ani kana sirra jiru afaan siifan dubbisa viidiyoo maal si fayyada maal si godha viidiyoo. Laa arguu feena laa dhagahuu caalaa nuti maalitti arguu tamanna laa. Saati 24 sirtee jeeti amantaa nama kan jettu of fakkeessuudhaaf ati qo'ii jettee kan amantaa kanan dura kan keessa turte ati beektu ati. Ilaa ammaatillee bakka kanatti yootiin ani dogongore hundi amantaa ka jedhu baafanni asirra jiraate yoo an dogongore natu dhiifama si gaafata yoo ati dogongorte situ dhiifama na gaafata ani akka hin jirre siifan baasa ati akka jiru nu baasi nu agarsiisi viidiyoo. Ani si baasa wallahi kino ummata hundata wada si gala si baasa. Ani kanana si dubbisu si fingalu kecha odota kan dongorin si dubbisu. Lagi arguu feena macaafa marraa dubbistu kana arguu feena macaafa qulqulluu ati macaafa quddisii kana arguu feena si galee. Ofittiin garagarsiin viidiyoo achi garagarsi galee achi garagarsi macaafa irratti ofitti waa tokkoon garagarsiin. Haxaarii wanti jibbisiisu fixan. Guddiseedhaan viidiyoo baastu. Hin baasu. Baasaa jirtu. Dubbisa hin baasu. Lubbuu baasi kaanullee ni barraa. Hin baasu. Kanaafuu ani seera uumamaati hanga raayee Yohaannis keessatti hundee amantaa ka jedhu baafanni hin jiru isheetu kijibe yoo ani hin kijibne jette haa baastu uummata fuulduratti baasi yoo hin kijibne ta'e baasi yoo kijibde ta'e garuu viidiyoo hin baasin yoo ka kijibdu ta'e hin baasin abadan ishee yoo kijibde moo yoo hin kijibne ta'e moo nuuf baasta yoo kijibde ta'e moo hin baaftu kijibdeerta moo kijibne Aran kijibneeni ergan kijibne baasa haa. Ani kino hin kijibne isinifan baasa. ati amma Kino isinifan baasa la. Kana laal kuno baafanni kana. Kana keessa hin jiru baafanni luukii tokkicha kana. Kana keessa hin jiru abadan. Isinii galee. Ani immoo tokko tokkoon isinitti doorsee isin agarsiisa. Isheenis mee baastee agarsiistu yoo ishiin baastee agarsiisne kijibdeerti uummanni kiristaanas fudhadhaa uummanni musliimas fudhadhaa. Ijoolleen kiristaanas macaafa keenyarra kijiba oofte jedhaati dhiifama gaafachiisa qabaatu. Yoo macaafa keessan jaalattan macaafa keenyarra kijiba keesseedha. Macaafni egzaabeer qaalaa iccamar maayiqqanna sin jedhee sila xaxaafe isinillee macaafa keessanirra waan soba keessee fi soba keesseerteedha yoo macaafa kana isheen baastee nutti agarsiisa. Yootiin dammoo isheen macaafa kana baastee nurra agarsiiste anatu kijibee natu dhiifama sin gaafata. Allaqe nagaru xumureera Kaalid. Abbaa kijibe murtii kan keessan yaa. Eeyyan kanuma dabar kanumadha. Waan amma dubbatti irratti ragaa dhiyeessuu yoo hin dandeenye kiristaanummaa irratti kijibdee. laani kino Mul'atu. eessa baddee kana Macaafa duuba agarsiisi. Itti agarsiisu suma akka itti agarsiisu natti qola isaa dubbisan. Laalechuudha lubbuu. Macaafa duuba agarsiisa akka kanatti macaafa dura duuba agarsiisa. Masaaf quddusii ta'uu isaanitti agarsiisa akkanatti. Akkanatti ol qabeetii masaaf quddusii ta'uu isaanitti agarsiisa. ጸሎቲidha bar yesuusis ጸሎቲidha. Kennaa dhiisa. Akkanatti agarsiisi macaafa ta'uu. Akkanatti agarsiisi jedhe macaafa ta'uu. Gubbaasaa agarsiisa. Macaafa ergantaan maal harkatti qabadees tambisiisaa jira. Ati maal rakkatte gubbaa macaafa agarsiisii sin jedhe michoo. Agarsiisi gubbaa macaafa. Macaafni gubbaa hin jirtu taateen harkatti qabachuu qabee yeroo inni galaa buqqeessin jechuudha. Hayyee bakka kanatti foofni ishee guddaan maalii boqonnaa shan Maatiyuus boqonnaa shan immoo Yohaannis boqonnaa shan immoo maalii boqonnaa shan hayyee himi baafata boota sana sii baasee yoo macaafa ta'e. Maal Yoo boqonnaa macaafa shan? ta'e wangeela Yohaannis kan jedhu baastee nutti mul'istu wangeela Yohaannis kan jedhu. Mata duree isaa amma fakkeenya akka kanatti fakkeenya seera bahuu jedha asitti mata dureen isaa jechuudha sinii falzoorsa. Seera bahuun kuni mata duree boqonnaa immoo as jalatti jira sinii galee boqonnaan kinoo akkanatti jira.
kun ilaal seera bahu boqonnaa 3 hanga 4 kin olaal jechuudha. Sini galee fakkeenya sini haasa akka kanatti baasii agarsiisi mata duree isaa gubbaarraa kana baasii agarsiisa yeqolan qabu miti akkanatti baasii agarsiisa. Sijammar akka macaafa qulqulluun taane fi akka macaafa dhalattoo taate duruma ati usoon dubbisini macaafa hundee amantaa tanallee yaa taatu ortodoksiin deebii qabdii yaa taatu macaafota dhalattoo hunda sheeyyuu an sammuuti ya keessaa hin qaba. Anas shawaduu hin dandeettu uummatas shawaduu hin dandeettu mikinaatu macaafa qulqulluu fi macaafota qeessotaa fi paasteriin barreessite nuti sirriitti hin beekna waan ta'eef jechuudha. Kanaafuu kijibdeerta kijibdeerta. Sirra hin tarru jechuudha. Macaafa qabattee deemaa jirtu macaafa paasteriif qeessi qabattee deemaa jirtu. Erga macaafa qulqulluu ta'e akkanatti baasii agarsiisi. Yohaannis boqonnaa 5, Maatiyos boqonnaa 5, Luqaas boqonnaa 5 maalidha mata duree isaa baasii agarsiisi. Kuni kadhannaa dubree Maariyaam kan gooftaa Yesuus Kiristoosii walitti nu araarsituu sin jedhe. Yezawutar ጸሎት kan jedhu tokkoffaarratti maal jette duratti macaafa hundee amantaati baafanni isaa jette. Macaafni hundee amantaa baafanni hin jiru gonkumayyuu seera uumamaati hangaraa Yohaannis tokkoffaa. Lammaffaarratti yezawutar ጸሎት yookaan kadhannaa dubree Maariyaamii macaafota dhalattoodha malee macaafa qulqulluu miti jechuudha. Sigalee kanumaafuu macaafa dhalattoon qabadhee deemee malee macaafa qulqulluun qabadhee deeman jedhin. Dandeettii macaafa qulqulluudha ittiin dhaabbadhu hin qabu jedhi akkasitti uummata gaafa dubbifama sigalee kanaaf sobdeer ta'ee